akka fuune daawwattoota adda dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltimiidiyaa. Bokkuu maltimiidiyaa sagantaa qaanqee show torban torbaniin OBN afaan Oromootiif YouTube qaanqee show sanbadduraa yeroo hundumaa galgala keessaa akka lakkoofsa Itoophiyaatti sa'a sadii irraa eegalee keessummaa isiniif otee dhufu har'a keessummaatti jabduu tokkoon isiniif gama keessummaa kiyyaatti otoo hin darbiin duraa kanneen sagantaa keenya ispoonsora taatanii daldala keessan beeksifachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbilaa akkasumas toora YouTubeetti warri nu daawwattan YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii godha. Keessummaan kiyya har'a aadaa bareeda qabna injiru kakee nuftee bakka gaana. Maatii. Yoo yaa akkamas nagaa keeti nooru. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors dhiyeessii konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qiqqoos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 qunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya egaa keessummaan kiyya har'aa immoo kunoo irratti miidiyaan kee kun dubartoota irratti dhiibbaa guddaa geessisaa jira. Dubartoota naan jettanii har'a kunoo isinii fidee dhufeera. Aadaa bareeda qabna. Injiru kakeenya gitu seenaa bareeda qabna. Injiru kakeenya gitu meeshaa faaya Oromoo kitilluun bitu. Kadija baga nagaan nuufte. Baga nagaan nuufte. Sirba kana yeroo lama taphatte. Si'a lama yoo remixii godhe. Maaliif? Kumnillee bituu. Utumanni dulloomin remixii godhe. Maaliif xiqqeessitee naan je'an koomintiin tokko tokko yaada gaafa naan bilanii fa'a. Maaliif kumatti deebistee faaya Oromoo barra kitilluun bituu kumallee bituu gaafa duraa jettee kaatee deebitee kitilluun bituu je'ee remixii godhe. Kumni sana xiqqeessitee kitilluun bituu je'ee. Bakka itti masana jijjiiruudhaaf akka godhe. Sarmoo jecha akkas godhe. Sirbi keessun kan jalqabaati mi? Jalqaba kiyya. Kanumatti jalqaba. Duraan maal keessa ture? Awusoo ture. Awusoo godina Arsii magaalaa Asallaa keessan ture. Asallaa ture. Asallaa ture. San dura garuu baay'ee margi daarii lafaati sirbi jaarii lafaati jedhu. Jaarii lafaa jechuun miira. Baadiyyaa keessatti sirbaa guddadhe. Osoo gara hawusootti sun dhufiin mana barnootaatti gumii afaan Oromootti sirbaan ture. San duras garuu waan siraa jiru baadiyyaa keessatti gaafa loon tiksu gaafa midhaan aramu numa sirbaan afaan koo walitti hin callisu. Margi daarii lafaati sirbi jaarii lafaati jedhu. Sirbichi inni sun immoo jalqabu gaafa itti gallakkiste baay'ee si dhaggeeffatama. Hedduu. Hawaasa biratti ijoollee sanaa sagaleen keessa kiyyaan suni. San qofa miti. Faaya Oromoo ibsaa. Eenyummaa Oromoo ibsaa. Seenaa Oromoo ibsaa. Ijoollummaa qofas miti. Waan Oromoo qabdu ibsa sirbichi. Kompiliitilii. Waan sabni kun qabu. Inerjiin kee ammoo sanaa jechuu kiyya bara. Ijoollummaan kee inerjiin kee. Inerjiin baay'ee san booda dabalaa dhufe. Malee ani hirranne. Sinjee bara. Amma ilillee dabale malee. Ililcha kan jennu. Sagantaan tokko jiraatee. Meeshaalee lammaffaa kiyya. Kadijaan hin jirtu ni galagala. Jeeni galagala dhugaadha. Maanarii kiyya. Meeshaalee kiyya ta'uu deemaa jiru inni. Maaliif kanallee jebee taabtee koleenca koo hedduun baay'ee miidiyaa kan jaalladha. Ililtaan dubartiin harkaan dhooftu. Gaafa abbootiin gadaa eebbisanii geessanis. Gaafa waan gammachiisu tokko dubbatanis dubartiin harkaan dhooftu. Ni ililchiti. Kun aadaadha. Lafa dogayii fa'aatti guyyaa lama si arge waan ililchitu faanatti fakkaata. Aadaa nama Oromooti jeetanii saadichuma. Bakka maayinarii kiyatee ramaa ishee amma. Ililchitu natti fakkaate. Namni taa'ee dhuma waa ilaalaa jiru. Ati gaafate biraa ilillee jettee. Leekii asirratti caaltu weellistu irratti waan aan jeebeeta. Kaddu duuba ispiikarii gaxxamattee duuba keessa irra naan jettu. Baay'ee ijjitaa jechuudha. Nees argiiftidha. Kanaaf ililtaan immoo uumama aadaa Oromoo isa ganamaati jechuun maaliiti. Sanaaf dubartiin harkaan dhoitu. Ililchiti malee harkaan dhoitu. Aadaa miti harkaan dhoitu. Keessattuu nu biratti sikkoo mandoo keessatti dubartiin harkaan dhoitu. Ni ililchiti.
ilcha siti ibsatti gammachus gaddas ilcha ibsatti male arkan doitu dafa gaddat ismo no lafa gallayat in fa lafa am fakkinya fa botin gadda ibsan rabuan wan si gammachis to ko gafa arkiti ana magafa mumichi ministera kilo fritnu wa mulcheran gafa ndu fulcheran ada dano mangam sirbi ke ndila mafa eleno robini mewa elera elele هلين باجي هدو هدو سربا عجائباتي سربا اخ المخيل لما فانجدان هذا بريد المخيل تقفادا اني المخيل لما فادا سنس كليبي باي بريد خليبي باي بريد سربا اخ الدنيا تنال اجايباتي ابو شوت برت الله هدونا اجايباتي اخ الدنيا تقبيه خنا حاجه من دغاتي فاكي ست باي فيري جود چلا هندتي اما استيل انغا الى اما تناتي سربا دوني مالي وجهتي خنابتي هذا هذا ندو بيتا هذا نججرتو ada hum modern question and this adi court original ana khane tujarisi gafana khannu gafana ujin sagale san gurban sun galusi akka ajaibat san bodan mogaru tujar gafana sen rabbi da chita salpisu sol san gafana senu edun gadda bai je sadamu kiyatti bai ngadda tujar san khana tikene libli gafanan dreda wala do fesi dalgu ndendau abba irade mugalchina anje accho barbadi galche barbadi galchina anje clip case san boda sol satin deke amalle da chita salpisu namada yin tarabbi sa godu erbu fi mana isa romon galmanga qabde amalle isman da madda nama jabaada nama arti jallatu sorsay chumba je sorsi yin je bilbilefi sambaleta lipsingi na senta gurban nami cha hindu fuje ejra tujar dreda warra na senta je haya qaddo rakun qabu qaddo teneni ojol jananje wansi ajaibu gujjat ko qofa dakefateti akasiti fakese bareche welle marro qabdi gafa jidu uleisal welle marro yojo marro ke ri beqa marro ke argamtitte jirma ke bekadu tambale akanit gargete jirta baje nama gaddisisa taani argamu fi taum baje ne ulfata gargumma qabas sorsa nakasi na bareche acci boda yero shubisa shawa me detto jenne ho jenne acci galwan si ajabu la qana ijulle satu kafarna go okay isatu narra ijulle warashubisa ijulle warashubisa sorsa oromon na madabun qabne dabd oh my god mal goda carradu marti oromot takaste o mamiti amagaru kanna maddu imana arti oromotti fi ilman isatti khana boda takakasin dane jaba isa holla natani jaba isa ha farfatani jaba isa hamile hin capsini hori abbanga fa capsoru mi jaballe isa walquba qabada inja akya abteke yasuma damsa sitbusum sir baba ye bareda sir ajaibat innim mot dabalam helle ada sirbina chol akagara sutha kalam shisha safi helle ada sirbina chol adun karege selamin galcha dafi helle ada sirbina chol dadar dadar rudire salamata helle ada sirbina chol helle da tolchi tawali damata helle ada sirbina chol robele le wai robele le helle ada sirbina jolle ada romo sirbina jolle marroke ekadu marroke yotitte jirmake ekadu sambale eta sambale eta wachita sambale eta wachita sambale eta oromticha lei mane ko kallayo murmane ta ko tumhe sidareba af male ta wajta orutenya ha mane hilal gombisan ajrani sambale ta wajta orutenya ha mane hilal gombisan ajrani baye kalato mi kaddo ayye atu sagale jayma kabda sambale ta bakabute jirta ana mota stegin jirannan ana mafa laki ana mafar fannan jalqab laki laki faru sirban orkubar mafa jalqab de duri faru walda wayda te turtemi walda tamrati nake bazoe sorry asumanu noru moda ndifa majane na dukube de ken baje gafashi dukubu adunya situ dukanofti lafati fayti warbad male ayi nake warbad very good laika kama oromon wa takka wali qabdi mi bije wali qabdi wa hundo wali qabdi garu amanta gargar qabdi kafita amantu biye takka qabdi mitire amma fayu ga fa barbado ani la fa kaletti fayita anjaniti fakkenya nama sanle maga khasu danda na moyitu nagese entala dubarati eke
yoo naku dhugumatti immoo dhugaa dubbachuudhaaf normaalii halkan akka malee na jeeqaa ture halkan inni ija fa'aa inni dhukkubaa nagaan qabu keessa qubeetta boqonnaa qabu bakka sanbooda dhagaa argadhe baay'ee amantaa jiruuf hin deemne ammallee wanti oromoon balloon naa bartu ammas. Ati fayyinuma jira fayyinumaaf hin dhaqee fayyera. Mana inni mana xiqqoo dhaqus jira. Thank you. Hospitaala kan dhaqus jira. Dhaqa jira. Qabala kan dhaqus jira. Mana usni kusmi oolan miti muraasni isaanii jireenya kan jijjiirraa yaa'anii mana usni kusmi oolu miti. Ani immoo mana kana itti fayyee jedhee naqeen mana makatiin dhaqne namatti gosuun dhaqneen si galee gaafa dhaqu immoo normaalii waan sanarraa fayyera. Fayyite. Sanbootan gammaa nafa nagaa koote. Na dhukkubne. Kanaafi asumaan ani amantaa jijjiiruuf osoo hin taane fayyaa kooteef hin dhaqee warra akkasiin na hubatee istii lammallee na arrabsu jiru koomenti kan yaada asumaan na dhiisaan jiraan. Ani waaqeffattu amantaa Oromoo ganamaati. Irra dhaabbadda. Irra dhaabbadda. Dhukkubsattee fayyina barbaadan. Dhaqe. Fayyiteetta immoo. Beeri fayyera. Mato parsanti. Sanboodan nukunnamu. Sanboodan nukunnamu. Kana mi jechuun barbaachisa. Iyyaan ture halkan fa'a warreen roobaa keessaa ijoollee jeeqabeetta. Sanboodan wanti sun irraa badeera. Amantaaf hin deemne qaba. Gaafa si dhukkubee haartiin haala suuraa amma dhukkubee lafatti fayyitu barbaadda. Dhaqee fayyara bakka normaali. Amantaa miti Oromoo. Oromummaa walitti qabna eenyummaa walitti qabna. Amantaadhaanis nama arrabsina pliis asuma hin dhaamsa dhaamma dhabaa ishee. Ittinneerra. Kana lafa miti amantaa musliimaa kan kee maa gadhiiste fa'anaan jedhu maaliif shari'aa fa'an shari'anne fa'anaan jedhu ani waaqeffattoodha amantaa uumaa ganamaa ha oromtichaa ha akilii abaabilee kiyyaati pliis na dhiisaa fa'an jira. Namni waan namaan jedhu nafu. Hin dhabu dhugaadha. Ilaali fakkeenya tokko kanaan dura waa dubbise. Namichatu farda harkisee deema mucaa isaa xiqqoo fardarra kaa'e namni itti dhufu jaarsi salphaan kun akkam ofii lafa deemee mucaa xiqqoo farda yaabbachiisaa ittiin jiran. Dhagee namichi tole jedheetu gurbaa gadi buusee gurbaadhaan harkisee ofii yaabbate. Jaarsa gowwaa kana ilaala mucaa xiqqoo lafa deemsisee ofii farda yaabbataa ittiin jiran. Amma kan dhagee miti gurbaa fudhatee farda lama ta'anii yaabbatan jecha namaa kan dhagee. Gabaan akka kanatti dhufteetu ilaala warra gowwaa kana farda kana farda lama ta'anii yaabbatan ittiin jiran. Kottu ilma koo ammas gadi bu'anii lama ta'anii farda harkisanii deeman. Jara gowwaa kana ilaala. Farda qullaa deemsanii ofii miillaan deemuu ittiin jiran. Kana maaliif ansi hin jira? Waan barbaadde taate namni waan jedhu hin nafu. Dhabu dhugaa keessi. Keessumatti hojii hojjette yoo taate. Riilii. Namni hojii hojjetu hin qeeqama. Uffata keetiin, bifa keetiin, nyaara keetiin, rifeensa keetiin yoo waa hin jedhan ta'etu waa hojjechaa hin jirtu. Garuu abtee wayiin jedha asirrattan. Dubbiin dubbii fiddi. Haak jedhan waa tufan immoo kan waa himan jette Oromoon. Arraban tan rabsaa jirti Oromoon ammoo waan dhufama jette kanatti jabaa ofiis galagalchitee isa kaleessa wareegama kaffaleef wareegama inni kaffaleef san guyyaa takka abtiin uummata kanaa sagalee ta'ee jiraate anaaf abtiin jabaadha Oromoodhaaf jabaadha guyyaa takka uummata kanaaf wareegama qaalii kaffalteetta qeeqamuun qabdu. Abashaa wal gabbaate arabsitumee naa hin jirmu olqeetu hin jirtu abtiin walitti hin dhaqaa ilkaaniif dubbii adiitu bareeda harka dhiqatan garaan jaallata dhugaa dubbatan rabbi jaallata Oromoon ammas tan irraa dhaabbachuu qabdi. Waliin qeexu abashaan. Nuti maaliif walitti duulaa oolla? Maaliif lagaan gandaan kutaa wal rabsaa oolla? Pilis maqaan taanee taappellaan taanee maa walirra kaa'aa oolla? Wal dhiisaa hin jiraan. Horii abbaan gaafa cabse Oromoo jabaleessa. Daangaa daangaa irratti ilmaan keenya Oromoo ilmaan abbaa gadaa lafa isaa irratti haqa isaa irratti bakka tokkotti isaa cidha godhatu nurraa wareegu jirti. Pilis waliin qeeqina walii arrabsina. Nu walii arrabsuu hin qabnu hin jiraan. Yoo rakkoo qabaate abtee keessaanii itti himaan keessaanii barreessaa Gabbaanee addunyaadhaaf wal saaxiluun kuni hayyuu naan galanaaf. Wal salphisuu wal xiqqeessuun arraba aadaadhuma keenyas miti. Keenyas miti. Oromoon hin beeku. Thank you very good. Sirna gadaatiinis amma dhufi eessa akka fidan hin beektu bakka. Nama guddaa wareegama meeqa kafalee waaqoodhuma kana taaddeedhuma kana abishee garbaa isa kaleessa. Oromoodhaa jiru waa meeqa ta'e kana gargaaru maaliif waa'ee? Kanasi ilaali. Dhaabbachuu qaban jaal. Dhaabbachuun immoo dirqama. Dirqaman jaal. Hojiin keenyas kanuma miti irra wanta irratti hojjechuu qabnu. Dhiisaa jennaan asuma uummata kana. Dhiisaa. Dhiisaa. Wal arrabsu waan tokko gatiin qaba. Gatiin qaba. Waliin arrabsu hin taatu. Nama sin sirreessu bari. Hin sirreessu. Daran akkati waan sana cimtu si godhama. Si godhama malee sin sirreessu. Kanaaf wal keeku dhiisaa. Wal gorsuudha. Karaa wal bu'uu. Wal deeffachuudha. Min ingilis gatiin qaba. Sirbi kee kan sadaffa sirbootuma keen tartiibaan deemaa jira. Sirba sasalaalee jira. Salaalee biyya kee dhugaadha. Xoxootti bahee yoon daawwadhu kunoo manni kan keenya mul'ata. Osoon gadi bahee si lallabee qilleensa sagalee wayi fudhata. Roobee bubbise Oromiyaa koo gubbaa biyya abbaa koo gubbaa sumaan fedhaa boonaa bareedaa gurbaa.
Robe bubbise si barbaachaan dhufe. Robe bubbise amboof kinchii gubbaa. Robe bubbise si dhabee tongalu. Robe bubbise akkam ta'uree gurbaa. Robe bubbise si barbaachaan dhufe. Robe bubbise arsii baalee gubbaa. Robe bubbise si dhabee tongalu. Robe bubbise akkam ta'uree gurbaa. Salaale biikee, salaale biikee, salaale biikee. Halkan rafisu guyyaa nan teessisu naraake aannikee. Agadhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536380 yookaan 0114653 qunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Hawwisoo keessa turte ijoollummaa irraa kaaste. Aadaa bareedaa irraa kaase. Dubartootatti hin cimu hawwisoo keessa turuun ati immoo waggaa hedduuf haga amma. Yeroo dhiyoo kanaatti jechuudha. Hawwisoo keessa turte. Waan biraa waan irraa dubbannu qabna mee bu'aa bahii hawwisoo keessa? Bu'aa bahii guddaa qaba hawwisoo jechuun baay'ee. Keessattuu dubartoota irratti bu'aa cee guddaa qaba. Tokkoffaa dhiibbaan amantaa jira. Akkamitti hawwisoo seentaa, gaafati sirba seentuu ilaalcha biraatiin si ilaalu, waan ati aadaa fi afaan keessan guddisuu deemtutti fakkaatu hawaasa keenya irratti, waan ati sirba keessa gaafa galte gaafa hawwisoo galte waan biraatti fakkaata. Asumaan dhiisaan ja'anii. Amantaadhaan isaan masii daangeessu dubartoota keenya baay'ee akka biyyattiitti kan xiqqeesseef kana baay'ee. Kaleessas ilfina ishii fi amma qabeenyu maaramee harkaa halluu daawwee shaabee sheekooti. Kaleessa qabeenyu har'as muraasa akka jiraattiin baay'annu. Kana kan godhe garuu dhiibbaalee gargariitu jira. Bu'aa cee guddaa qaba. Cunqursaa facuuca hedduutu sarraga'a. San keessa jabaattee murattuu fi kutattuu jabduu isaati qofa keessa kuttee sadarkaa guddaa keessa baase. Akka artii Oromooti dubartiin ni ulfaata. Hawwisoolee hedduu hojjadhee jira. Arsii baandiirraa kaasee Sanbooda Buraayyuun ture 2007 Sanbooda Sabbataan ture. Gidduutti immoo Duukam Galeen ture deebi'ee Sabbatatti deebi'ee. Baandiilee 5 akkas hojjadheera. Baandii keessa ture. Baandii hedduu keessa ture. Akkuma artistiitti namni yeroo dheeraaf baandii keessa ture siin natti fakkaata. Anuma baay'ee. It is very good. Dhugaadha. Anuma baandii keessa ture. Ijoollee meeqa qabda? 2 falmataa falmattuu. Ijoollees guddisaa, artiis guddisaa. Artiis guddisaa as ka'eera. Dhiiran taa'e malee an dhiira baay'ee. Dhiirallee yoo jeen ittiin qaanfadhu. Dhiira jechuun maal jechuudha? Onni akka dhiiraa qabu. Dhiira onni akka dhiiraa, jabduu akka dhiiraa, murattuu kutattu, hamileen duubattiin hin qabne waan akka nan cabsine yeroo takka yaadadha. Kan ni dubartii caalaa lakkee? Kan dubartii ni caalaa baay'ee. Enerjiin ni caalaa normaaluma. Kutattee murattee nan dubartii dhiira caalti, dhiira galii caalti. Falmatuu xiyyaatana hammadheeti xiqqoodha shimbeeta. Abbaadhaan gargar kabaanee xiqqoodhaa hammadheen isteejii deemu deeme raffeen namarraa raffiseeti sirba beektaa. Roobee bubbisa eebba manaati sirbaan. Manni dhiichisa gaafa kana tokko dhufee kaatee kaddoo intalli kee waqqisu jirtii naan jedhee isteejii jiraatti. An sirbaa jira ilaali miira sirri dhagamu laal waan si muudatu. Maayikii lafa kee deemee haa ilmoo dhagaa booda. Yoo dhaquu irraa dhiqanii maal jedhanii mucooqilleen sadheena jalaadhaa xiqqoodha isheen gaafa sana karra jabaatte kana miti. Artii hamma natti dabarseeraan baay'ee. Waltajjii irraa osoo sirbitu. Otoo sirbuu isteejii irraa bu'ee dhaqee mucayyoo laaleeti isteejii deebi'e. Waan si ajaa'ibu nama kolcha uummata kee jedhee uummanni dhiichisaa jira eebba manaati moojoodhaan yaadadha. Eebba manaatti deebi'e hojjadhe. Isii rafi fudhadhee hojii rafnee galgala isteejii fixeeti fudhadhee hojii rafna waan si ajaa'ibu. Artiidhaaf horii gamoo guddaa kaffaleeraan. Akka dubartii Oromoo takkatti waan dubartii Oromoo ta'eef ammallee malee osoo dubartii Oromoo ta'uu baadhaan jireenya bareedduu irraa yookaan hamariin deemuu danda'a garuu Oromoo ta'uun keessa. Hamariin kan deemu qamardu waadhamu. Weellisaa jabaadha baay'ee. Anisaa weellisaatti qixxeessu hin qabu Maayikil Jaksan keenna. Maayikil Jaksan yoo jedheen ittiin qaanfadhu maaliif jabina qabaa jabaadha. Animmoo. Adeeroo qamar sifaarsaa irratti kan oolu. Dirqama fayyaa maaliif? Angafa. Angafas. Ammallee dhugaa hoo dubbadde. Miira muuziqaa san qaba. Sirbi jaarii nafaati kan jaansan. Margi daarii nafaati. Sirbi immoo jaarii nafaati jedhu. Miira muuziqaa san qaba. Biyoonsee fi Jeesii gartee taate gaafa isteejii hojjetan. Yoo laata ta'e miira san qaba qamarra. Kanaafin Maayikil Jeen. Maayikil qamarra. Maayikil. Qamarra roobuudhaaf Maayikil akka addunyaatti yoo weellisaa jabaa.
weli sa jala dinki sifat me di bertoto romo ki sana midi mbai dinki sifat to enyor artist yo finish hallo shabi shiko nami di bai dinki sifat to enyor unde sana maka finish finish random finish one engine fin qab qab softu weli stu jabdu weli stu murattu kutattu harra hanga harra le arti romo tara dubatin jenelal kilo leso kilo masa galeshi itiksi artinis sagale ajaiba batte amale no fajratun jela il finish madala sin qabda dunyara jalla tabaye shede baye jalla gafa saganta hajalwot gafa bada san ilelele jalla ni mala afiye chuna baye jalla kana fakkenye sitate ise ya very good dibban dibatti jubarto to romo khaisa ani jabdu akasi muratu akasi kante morkade askay il finish ti ansi hallo fi shabe isi homattu dubatti ndin amanta ndin devisne malini shen devisne ittu mafutation hanga ila amma tanat ya me clipi ke alfa fatan debi ani gasar bota ke ntoko motoko ngadufa ya adar city ya bayin jala gasar basaras eh rawa je nure ti rais eh dole serba fol gaye eh sir mera raha yom bahe e shasha mane murti tu e sir mera raha yom bahe bewa jingala ugi tu e sir mera raha yom bahe e chabe afaha balbala e sir mera raha yom bahe seba desi faha nagala e sir mera raha yom bahe Ebro kana bada braminga sirbota tamona sirbete ke sa sirbete timulkom na nyuruba ya undi sabaje babbar eh dugada dugada adan kana sikunis yoti kata klipini sa sodomi wey oto online sente kadijaji klipete sarchu gote klipi sodomi wey argata kanami ma mattanse no mali klip manu jede umani yotumin gergiri mattanse klipi sodomi waltu jira okay do dat mattanfa mattanfa jira ya klipi qofan godina le romiyata kanam bisne eh baye bareda ellen ke sunisi inni jalqaba ada baridan qaba salale inni jedu kunisi inni kunisi sirbota sabaye babaridan sirbota gaggari gaggarida arti urumo kana kisa mal bufatte garija amam bufanne janalo arti urumo tif namaye amam bufanne arti urumo kisa wagahiddo jette wagahiddo jolle guddisa jolle guddisa jolluma gotin jal sinje muzika sirbi jari nafat sinje still wanted to organize na rakoda metu na magaddisiisa dadabe jira wanti ambu fadita kan jira ngarra la amma tana le mana kala isin jira koy man video ne ngadda wara abde maltu sukuna metu thank you abde ko ka kuma la mafi tur baraka si hanga kuma la mafi kuda jati la amma tana ci bati afudra na ari ani imma dum fatina ne olibbu kabiyati tu ni araramta difa magafadde mu cho sanulti buni sanin difa magafadde bandicha khaisa gafan difa magafadde jolle fuldra mi cese fuldra difa magafadde samboda natti murte sanin tala ko tufuduna injani dakina daftri ni magala sabata tara tala awde tala na khanna ni boda mali gafa jeu baka yakale dalade jirta mu cho dubara kastu kutte tamal walna injani ngaru mu cho sanas kasagami dagas mana rangesi already dibanna rajara sangasum barbadu dubadde rasi amalle oromo ondini sinitta amaddu ebis hanganda findune usmayon ganda findune acanun ganda findune qerun romo ganda findune gande wantef qofanaryani wanbra takallin qubumce yomi desmiti midangas marago demiti dadabbi anarti romo tif yale dadabbi anarti romo tif kafale guya takatti mulanne still sambra kute koy wal labbi qabdu sana giddu isin giddu ta ani isin arar sani domo akasmatin sina chike sarya nuno mari qabo ay qabatani ti misin sina ramurteise misin si wolchoke wolfele chuda ramurteise bodani normalu mense ya daqi gafa malteise ma edimu ko tali afudu manan jangu yala mata ana khadija fi wga amma kana ba je sirbite miji I don't know hormone amstana isu ba na rakonte sanganada egasin mira ke sisiga shuf meti video lobti wanu majiru jechunan dubartumma khiyan irre dubartumma tinamasdame bandittin lelan devisina ne gadda shagar daqeti
Ada rehima dubise tiada kan tiba dubise rehima dubis nanti ani rehima tiga nair kani rehima tante mu kapti afrin cufte bati afur dura ayamu kan kenu gabasa mera bandir raja cara kondomine mekana kasagari termacun nanti subandile purayu lagatapo sabata duka mafir kana cara kan kesa galun nanti suplis rehima wan berangkun liman kabdati nagal cici cara kan kesa ijul link abanje ana watu cara sum kanandura tu rewanti kanandura wan galu ready farmi guta turan dabri No. Semua anding kat dagu ya sedih kan. Kek anak isti formi gusaturan ni. Serasa tu orang serasan. Cara makan kek isti agak. Cara kondom ni mereka kat debi ansi jual lekhi jafit ha. Jual lekhi jafit sejarah tu je. Aiy bati afrodura bandi kat isu kan kenu report era artisti alam moni rumah chefnu indendenyo. Bandi kek isti dua dah indenda. Muna anjat. Kalau bandi sana kek isti wal labi rumah umfar angkat nama jual labi bat. Wal labi umfar nama wal labi. Acut mau nama halor tiba Namni sahaja ni ti, magala senera, magala sabat ayu wajra majru saatana. Akka ada afturizmi sabat hati juru, nama alu nama wajra. Sana makah asum fedu makah nama uhamu. Ibadu makah bu narati godeti. Wana kasi narake gese akka ni. Cara kan simpaya namni garagalce. Badi hama akka ambalese ti reporti godeti shagari ti kapsi se. Ur shagis karfati nanti murtai se. Ya, walibun tu nintah tu fif. Lagi fajar juga itu, segala yang kita lakukan ini, murti akan sih kena abdi gudra kena, mira ke siapa ini? Aiyah. Boboi chan format itu. No. Rakho ofiyo himan negaru. Normali. Ima erasi abdi helal encah kial mabba gada. Anin thala abba gada ilma abba gada tin of bek hamale. Sun alon arak abah fi bek. Asin narakati. Isan abd bayec ime ujat akah dunia tin narakati jan. Elfenishi. Gaus baru kejadu akai siti, beribu cincin magalah tanan. Ibisian semua wajib dah lagi. Wajar mereka boleh nyanyi, wujud negara boleh nyanyi tanan. Tuan ganda kan tiada kesan gudan. Please ganduma ke sabah romo. Ganduma ke sabah. Ba romo. Enyu niung gergaru. Walban lesiti romo ganduma tifufna kan aboda. Romo walban lesiti malay waling kisto. Irbu jalan kalai sailala. Irbu kapsautan kalai sailala. Wan isan nujani tan. Oromia Oromo sojiran lubu sani kat kali dapat isani lala ti ganduma kay sabah Oromo dimma ganduma ti dimma kaya. Oto jolle asih tati macam orang ni ti bar macam orang ni macam ni jirti bar macam oh lari orang berbaik suguri fijra bar sahasan ti. Wanu untuk berbaik susi berbaik susi ifa macam ni kufi jil barat tiga fati rabat. Tangdo orang iru alfalat abdi ingkodam tu malif nutilman abba gadati horte hayometo ti kayon kene to kobi ti kene to kodi gaulik kamna. Bandi sal dorat tegu latte godin ni berakai senjuru. Godin berat kongar tu. Nandole ninjiran. Ada orang mau kudikti bar. Arti ecun bar. Godin orang mau yamiti. Arti ecun ka arfikat ka dunia ti bar. Arti ecun ka musikan ka dunia ti bar. Sila akka ada seri itik si musik as ceru. Bandi tu kokai sakan jerat cuka bu. Godin ane ku dalaman. Koba nama mata. Isang garu sa sabani fideniti. Nama godin itu kofa kofa. Bandi sang koba beti baju. Bandi le hidu jerat gar kaisa. Bandi le anak koba te kaisa. Beef tu orang mau kofa kani godin amat. Ugaru berdamai. Mereka orang sana seperbanding. Kita pulau turati. Serasa juga bangga. Nias sana, nuti si. Jualan jeje banjiru. Jualan smart lah. Bandi orang moga fajar, orang moga butuh hamat juga. Thank you horrible sih. Umur yang rakyat sajara. Afan kena lembar ungar. Kundi kaya semula cuka bah. Arah kami kuta kau fatigal cete. Shubisans acuma. Welisans acuma. Tapi tak mesti musikans acuma. Mak kami tak guna. Malin fajar tak mera rodi bati. Yeroh itu, baju album kita kamera ringkida aku baca dah. Beringkida galak kiste. Ili tebise. Okay, orang yang galak ini hati gafsa ni. Ingalde. Ili tebise. Album apa berida baju boleh gan isejra. Orang yang ada cuci orang muka, orang argeja. Okay. Edu berida ada. Yeroh itu kalau ti serba segar jerufi, serba orang yang jerukana klipisat murangjra. Okay. Orang yang ada cuci orang muka. Ya daci ko daci hada gota biaya sir naga dah malatong keda sederen hayota baka kang kota te daci hada gota. Dubai mudah tegap tak? Mal tu sebudak. Wah, kita cun nak ke? Gafar dah kau jolle kiyafi ufifin kita cun berbade. Kalau nafi ibu nu berasokkan. Kau bahaya injera. Putik si kesi dedema jari Arabi fa male. Amari fa cimbia kani aningil fandendo. Betul kan ingilis? Indendo kahai. Orang asing tinggal dengar. Tapi kau kena dantur.
Oromia keessatti guddatte bare. Maa Oromia keessatti guddatte ni beeku. Ingiliffa no normaalii barachuu dandeessa. Mee yes no faalle hin jiru. Sanni danda'a haa. Mee jedhame. Haa sanni maa sirba Beyoncéetu. Everybody say yeah. Yeah. Isheen jettuun jaalladhaan. Kanaaf amma gaafa wayaa ijoollee bitadhee xumuru. Uffata ijoollee bitadhee akkasumatti tilmaamu mangarsiiseeti. Umrii isaanii itti hime. Falmataan gaafa san saddeemoo sagal ture. The boys 10 years 9 years minaamin jee wayaan agarsiise. The girls 5 years minaamin jee wayaa qobatti naa fide. Amma naa fide ijoollee bitadhee miree maallaqa achirra sii barreessu baay'ee achumatti ilaalee itti kennadhe. San booda kan koo naa fide jedheen. Sartii naan shuur jechuu qaba ture beekaa. Sartii naan jeen. Gaafa jiru namtichi kaartoona guutuu nafti. Soddomii sagal gaafa. No please waan jeen. Ammas wanta isaan gallee beetaa. Nambarii itti nimni beeke. Namicha dhama'ee jiraata. Waat naan jedhe. No please look jedhan. No kaartoonichi narraa kaasii jechuu barbaadee dibee. Achuma. Amma kaartoonicha waan godhu malee namichi ol kaafateeti. Okay jedhee inni galeef inni si'aa booda dhaqee caammoo hin qophee hin naafi dagaata keessaa. Naafi dee gaafa kaawwadhe ilaalu naqa biqobichi. Please look. Sartii naan. Naqa beechuun meesha kan agarsiisaadha. Naqa beechuun qabate. Naqa beessaa fidu. Naarka qabatu jedhee sartii naan jedhee booda yaadu. Look. 39. 39 gaafa jechuun soddomii sagal fudhee. Kanaaf Ingiliffii hanganaan fayyaddi. Afaan hedduu beenaa. Afaan Arabaan beektuu? Hin danda'u. Jechuun achiisan jiraanne waan ta'eef hin beeku. Afaan Oromoo fi Afaan Amaariffaa duwwaa beektu? Qofa beeka. Amaariffaa beektu? Amaariffaa ni beeka. Garuu sabee kuurraa Ingiliffii osoo beeku wayya. Sirbinee taatiin? Lakkitti illee sirbinee. Qophii kana fa'aa waan layyaabee faana hojjedha. Ittiin hin sirbine kajaraatti hin sirbuus hin feedu. Waan layyaabee sirboota normaal jira miti sirbaa itti qophii dhageeffattu fa'aa qo'attu fa'aa shaakaltu. Waan layyaabee waan luraayyaa amma ulaabaayi minnoo balaayyoo tikkaazee hulee. Eni addisa abaa isoolee osoo malee hulee yaataa yeensaa qonnaa tirsuu. Mas mataa isaa laayitaa faacaan daabatu. Maaladoo naadanee adigaa loomee labadee naaha amma maahaloo. Labadee naaha amma maahaloo. Gara fuula duraatti afaan Amaariffaan sirba tokko sirraa jenna. Ingiliffaan illee ta'e malee. Ingiliffaan illee. Kan Biyoonsee sin sirbi ta'e dhamba. Biyoonsee everybody say hedduu jaalladha. Hedduu jaalladha siif jeesii baay'ee. Maal of jedhu. Yeroo haasaa sila haasaa jiru keessa deddeebitee waa'ee. Everybody say yeah. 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 Waan jaalladha. Maaliif beektaa? Jechuun afaan addunyaati. Amma Amaariffa sirbuu irraa osoo isa qo'attee Rihaanaa. Jedhi gaajee nurraan dabarsin jechuudha. Kanarraan beekuma. Falmattuun osoo amma fiidhee dhufe Ingiliffa hunda sirbiti. Kanaan dabarsiisin jechuudha itti ala keetti. Ni dandeessisiin qofa nuti teessee faana natti himti. Na qo'achiisa akkasumas jennaan jettee warra tokkotaa jaalatti baay'ee. Na baay'ee dandeessi. Hawwiidhuma kan yaalas. Ati garuu isuma everybody say. Ishee beeka. Samboota meeti foon jeen ishiin daajaa malan jiru. Ati bakka kan Rihaanaa keessaa? Rihaanaa intala kootti beekama illee danda'u. Garuu hin jaalladha. Garuu hin jaalladha. Osoo si ilaalu oolu. Kanaaf Amaariffaarra muuziqaa addunyaa bira gaafa addunyaa sirbina wayyaa waa'ee aadaa kennaa kana waa'ee afaan kennaa kana addunyaatti Ingiliffaan sirbuu wayyaallee malee Amaariffaallee si wuufu. Warra dhiiraa keessaa kana afaan Ingiliffaa jeezii tokko jette. Jeezii Maayikil. Niqqisiifatte jiraata. Baay'ee niqqisiifatte. Kan inni nagaa buusee fa'a taankii dhaamsee. Lola qabbanas. Isa inni bineensa ta'ee fa'a. Bineensa ta'ee. Hawaala keessaa. Lola hamaa tokko keessatti tuulan. Aartiin amma humna qabdu baay'ee isaarraa waa barta. Lola hamaa tokko dhaamsee dhufanii gaafa taankii dhaamsanii fa'a. Dhiifama gaafatan misee maatiin dhumaa ture. Biyyattiin dhumaa turte. Kun amma barumsa guddaadha aartiin laal. Hanga isiin humna qabdu. Waraan akkatti dhaamsitu. Araara gaafa sirbitus. Kanaaf jaalladha. Sii bilbiluu qabu.
Malik yeroo haasaftu haasaa kee keessatti baay'ee fidde bar. Normaal dhugaa keeti baay'ee asumaan waa sitti gaafa ijoollee ta'ee baadiyyaatti sirbaa ture aptee koo maaliin jaalladha beeta. Yaa rabbi akka ilfinishina godhe akka halluu daawwee akka shaabee sheekoo guyyaa tokko mee sagalee koo dhageessinee ajjeesin jedha. Riilii soo dhugaa koo. Kotokkotaaf akkas kotokkotaa boqolloo kotokkoon namiti. In dhageeffadha reediyoofaa keessa ilfinish shaabee halluu yaa rabbi akka isaanii kana godhe sagalee koo dhageessin jedha. Isaan hawwaan ture laal. Isaan bira immoo qaqqabeera. Maal hawwuu qabda addunyaa Afrikaa sam isaanii ol immoo akkas miti ree. Kanaaf waan hawwite immoo qabsiisa. Anis ta'uu baadhu kalmattuu kiyya. Kalmattuu hin taate. Kaddu baay'ee galatoomi. Sagantaa keenya asuma irratti goolabuuf jenna yeroo biraas gaafa hojiin kee gara hawaasaatti ba'u hin finna. Dubartoota immoo hin irraanfanne yeroo baay'ee dubartoota irraanfatte warra anaa hin jiranini. Tokko anaa iyyuu. Saaliyaa isaaniis fideera kanaan dura. Fiddeetta dhugaadha. Atis dhufteetta. Feeraa dhugaa fayyadii. Annee najama dhufteetti akkasumatti hin finna. Dubartoota argachuutu baay'ee rakkisaadha. Ijoollee duukaa fi hedduu waan ta'eef. Maatiin jireenya manaa keessaa. Kana kana. Abaatee jira dhugaa keeti. Ammallee leedii fariisti jaa gadaatu jee baay'ee faranjii miti. Leedii fariisti dursa dubartii kennaa jaa. Waan isaan faranjiin hin jenne gadaatu jee. Kanaaf atis jaba dubartoota irratti dubartoota qofarratti baay'ee kan laayiksu walsumaan ta'een kiibsuun jechuu kan barbaadu. Uummata keenyaanis jabeeffadha ka jiru. Namoota akka dheen gadda. Na dhibee baay'isuu na dhiiga madaa faana turan nama boofa nyaataa ture san fa'a miidiyaan kan kee baay'isuu gaafa teessee hordoftu saspeensis goona laala yaadawwii keessallee jiraatte keessaa si baasa warroota dhukatanii miidiyaa irraa fagaatanii yookaan immoo rakkoo uummatichaa kaleessa kaleen kana keessa ture nama kana laala oromoodhaa jedhee akkas ta'e kan addunyaatti baasu jechuun baay'isuu it is very good waan guddaadha jabaadhu horii bulii nuuf jiraadhu umriyaa irraa geessaa. Asumaan immoo joomillee haati naan daganne irbuu fi imaanaa jaallan kaleessaa asitti kennu oromoodhaan gandummaa keessaa bahaa jedhe oromoon gandummaa keessaa bahuu baannaan rakkoo hamaatu oromootu dhufu jira kana keessaa bahuu baannaan anintala abbaa gadaa ilma abbaa gadaa walitti qabna waan qabnu waliin jechuu baannaan isa kaleessa citaa'ee asiif dhume san yoo daganne yoo irraanfanne har'a maxxeedha yoo naan jette nama maxxee naan jedhu jira habdee baay'een gadde oromummaa keenya jibbe akkamittiin maxxee ta'an. Ani maxxee miti Oromoodha malee. Ani intala abbaa gadaati malee. Oromoodhaan gaafa keessummaa jettu ati gara fuulduraatti maaltu ta'a jedhii ilaale. Kana imaanaas itti kaa'ee erbiyuus irra kaa'ee tana keessaa Oromoon akka baatu naa godhi. Horii bulee jiraadhu isin ja'a isinis miidiyaan kunis jabaadha. Miidiyaan Ispaanaal koordii aartii Oromootiif ija uummata Oromoo rakkoo uummata Oromooti isinillee jabaadha asumaan afaaniif aadaa keessan irratti eenyummaa keessan irratti tokkummaa irratti. Gandummaan akka dhabamtu nuun godhaas ni jedhee erbuu jaallan kaleessaas ni kenneerra. Aadaa teennaho bareedduu aadaa teennaho taandooraan baddee dhokatte kunoo nu galte waraanaaf wantee qabatte. Aadaa teennaho alaagaadhaan furguu gamte aadaa teennaho allayyaatti ukkaamamte aadaa teennaho har'aa allayyaa dhaabaate aadaa teennaho sabaakoo fuulletti baate aadaa teennaho boonsituu. Faajji uummata aadaa ta'enna hoo mallattoo wabii dhaloota aadaa ta'enna hoo malkaa fi tulluutti bahee aadaa ta'enna hoo oromoon si ulfeeffata aadaa ta'enna hoo bareedduu aadaa ta'enna hoo taandooraan baddee dhokatte kunoo nu galte waraanaaf wantee qabatte faranjiin ala haa dhufee daawwatu barachuu fawwee yoo gaggaafatu. Kalachaaf caccuu huduudhaa uumama barsiisuu qabna aadaan eenyummaa barsiisuu qabna aadaan eenyummaa aadaan saba koo kan kufee hin cabne aadaan Oromoo kan moofee hin sabne haa kunuunfannuu akkaan daaganne aadaa alchifannuu dhaloota yoomillee aadaan saba koo kan kufee hin cabne aadaan Oromoo kan moofee hin sabne haa kunuunfannuu akkaan daaganne aadaa alchifannuu. Hedduu galatoomi. Sina feereera asumaan horaa bulaa. Hedduu galatoomi. Anis baay'een si galateeffadhaa yeroo qabdurraa dhuftee wajjin haasa'u keetti hedduu galatoomi horii buli ulfaadhu hin jedhaa. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawwaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya guunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaa.
lakkoofsa bilbilaa 0964453388 yookaan 0114653535 qunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa guyyaa har'aa isinii fudhadhee dhufe artist Khadijah Haji asuma irratti goolabnee jirra. Torban sagantaa biraan amma walitti deebinutti nagaa waaqayyoon nuuf tura jecha. Sagantaa keenya sponsora gootanii daldala keessa beeksifachuu barbaadan bilbila kanaan nuuf qunnama nagaan nuuf jiraadha. Oraa bulaa.